Aboo mata Kaayiroo isin aadaas safuus amantiis seeras hin qabdanu bakka. Akkuma bakka faranjiitti jiraattan jechuudha. Anna kan na dhibe immoo jaartati jaarta jaarta baalagee jaarta gadheedha bar. Akkamitti intalli kun qoyi gaafa dhattu nam tokkoof dhatte moo isin hunda keessantu maallaqa qancibbi qincibbi walitti gootanii buuftanii fudhattan jechuudha. Ta'uu malaan hin beeku garuu. An baraadha faaxee akkuma kanatti lafaa ka'eetii miti kan nan jibbee biloo godhee dheetiin itti hime. Kun utuu jechuudha faaxee safuu qabduuti jechuudha. Utuu faaxee maalummaatii beektuuti hin dhungatamtu wallaahi akkanatti nama hundaan. Isin jarri kun obboleetiiti firatiiti. Ajnabii waan jedhamu jira bar. Seera amantaa jira, seera oromummaa jira, safuu jira. Hin kolfinaa wallaahi kanatti hin kolfinaa gara kamitti deemaa jira dubbiin dhaloonni irraa dhaalaa jira bar. Kalas ta'ee bakka Oromoon akkuma faranjiitti ta'ee aadaan safuun cabee jechuudha. Wallaahi laal qiyaamaan gaafa ka'u Kaayiroo irraa ka'an hin jiru. Abbaan ay firoo fatanaa jamaarra jirra. Tokko filachuun Filadhu. Tokko filachuun amma. Ija keessa laalee mucaa filate filadhu kan qalbii itti dheeressite. Waan tokko Nama nama filattu tirarra ol jedhe. Abbaa filattu. Abbaa filattu amma filattu. Irraa siqaa irraa siqaa. Tokkotti goru viidiyoo cimdii Eenyu mara? Achira abbaa barbaade kottu dubbisee. Abbaa barbaade. Guyyaa maayyaa. Billahi anuuf beeka. Osoo akka dhaltuu qaama hundaan kolfe, osoo akka dhaltuu viidiyoo kooliidhaan akka barbaade gangaladhee akka barbaade of godheeti, eenyu miti dhiiraa miti dhaltuun kabajaa kiyyaaf intalmu intala tana sammuun isiin ni jeeqama. Wanni kun yoo ol bahe, wanni kun yoo irratti argame eenyuun kabajaa haa qabe tokko hin jirin kanarra jiru jechuudha. Ani afaaniin kiyyaan abbaa fedhe waliin kolfee abbaa fedhe waliin zannaxeetiin kolfee haasa. Keessa kiyya garuu natuuf beeka hangam akka qulqulluu ta'e. Eegeetii abbaa argeefi keessa kiyya abbaa argeef banee of hin kennu ishii. Nama osoo har'a kadhe waa takkitti naa godhuu hin dandeenyetuyyuu asirra dhufeetiin narraa caffara bar narraa haasayaa bar. Miqanyinnatii jechuudha bar indee. Maal keessaa bahi. Waan ofii beektu si barbaachisa. Kan danda'u bar. Namni Abiyyi Ahmed dhungataan jiru Jawaar Mohaammed dhungataan jiru wal qabataan jiranii wal aggaabbasa. Kiyya kana Uummata san balaa itti buusaa beeka. Takkaa uummatuma biyya sanii mootummaa biyya sanii itti kaasaa, takkaa uuma takka itti kaasa. Balaan caammiidha jaan guututti waliin nama qabdi. Saniif uummata keenya rabbi sodaadhaa. Rabbi sodaadhaa haalli isin itti jirtan. Absamad achumaanuu mubaarakis rabbiin akka diliitti jeenaaf dhiisu naa kadhaa jee inni isaa ifiif kadhatu achumaanuu itti hidhe walitti. Rabbiin dilii isaa haa araaramuuf ta'uubaan gartee waan takka irraa sheena'uudha irraa muramuudha waan godhan irraa. Subhaanallah arra diliin takka ati hoggaa asitti daleyde aalama kana guutuu wal geesse. Nabiin sallallahu alaihi wasallam intala ajnabii takka harka fuudhurra harka kee dhamala ibiddaatiin qabachuutu irra wayyaadha jette. Hoggaa taratti mici ajnabii kaanis irraa bu'ee san gubbaan hin dhoysine. Dirree irra baaftanii rabbiin dilii hundanii araarama jiran illa almujahariin warra mul'isee dilii dalagu malee. Yaa ikhwaanii rabbii keessan sodaadhaa. Irra fasaanni addunyaa tanaa bakki amma irraa deemu jirtu jettee ulamaa'iin ummanni Oromoo itti qubalaachuu jiran Masri yaaboo. Yaaboo rabbii keessan sodaadhaa ijatitti hin deebisinaa. Abaarsa ulamaa'ii eeggadhaa. Ilmaan dhaluu teessan kaan ilmaan qabdan ilmaan keessan irraa isinii deebi'a. Rabbii keessan sodaadhaa. Rabbii keessa fakkeenya namaaf hin tahinaa badiidhaan. Namaa jira jee rasuulli sallallahu alaihi wasallam mafaatiha lil khayr warra bakka deemutti khayrii banu. Nama garii jira ha bakka deemutti sharrii banu. Nama sharrii banu hin tahinaa yaa ikhwaani. Biyya baqataa laalaa Naayiroobii tanaas namaa jira. Namni badii dalaguudhaaf nama sodaata. Ulamaa'ii sodaata. Sheekota sodaata. Sheekota gurguddaa meeqaa isin keessa jira. Wallaahi yoo ija isinitti yoo isin rifatan waan ilmoo dhaltan keessaa isinii deebite rabbii keessan sodaadhaa yaa rabbii keessan sodaadhaa. Shayxaanni har'a akkana isinitti taphachuu jiru kun guyyaa qiyaamaa rabbiin maal jee? وقال الشيطان لما قضي الأمر إن الله وعدكم وعد الحق ووعدتكم فأخلفتكم فما كان لي عليكم من سلطان إلا أن دعوتكم فاستجبتم لي فلا تلوموني ولوموا أنفسكم. Guyyaa qiyaamaa hoggaa murtiin san godhamti shayxaanni irraa kanatti isin dage kun ani isin isinumaa yaame isiniitu naaf owwaatee jaa shayxaanni. Rabbiin baallama isinii seene anilleen baallama isinii seene baallamni rabbii dhugaa kiyya kijiba kiyya fudhattanii jala deemtan. Wallaahi miciyyoo saniinillee rabbii kee sodaadhu ja'an. Dhalaan unkaan sanii miti nabiin ayyumaa imra'atin ta'axxarat kharajat min beeytihaa fahuwa zaanii ja'a. Maali waan fuula dibatanii afaanii dibatanii deeman kana. Kanaa miti. Shittoo shittoo godhattee yoo gabbaate dhalaan zinaa gootee jaa Nabiin sallallahu alaihi wasallam. Ta fuula diimattee meekaappii fuula dibattee kararra deemtu tanaa miti. Rabbii keessan sodaadhaa. Ilmoon intalan qabdu. Faamiliin qabu namni yaa akhi namni wal qabu hin jiru. Yaaboo Rabbi sodaadhaa isinit dheereyse jazaakallahu khayran. Waan gaarii irraa dubbachiisaa wal yaadachiisuu waan barbaachisa waan gartee haqaati kun waan irraa dubbatamuu qabu. Si qofaa miti waan sheekotiin irraa gurguddoon irraa gabbaatee dubbachuu qabdu. Ustaada galatoon. Du'aa goone miira nama galchite jenneetu waan takka waan ni godheetu boodarratti maal goonaa wanta gara viidiyootiinis waan ni goona. Abdiin haa jedhu inshallah islaama taaneetu wal gorsine sheekonni gariis miira seenna anillee naan aara. Kana caala rabbii keenya yoo dallansuu rabbii keenyaa nu haa baasu inshallah. Abdii anaa dhufu inshallah je'i hawaasa keenya waan jettu waan garii. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ilmoo teessiif haa guddisu. Waan jookitti godhanis ni jirti. Ittiin goones ni jirti. Waan takka namni waan hin goone namni ilmi namaa hin dogoggora muumminni yeroo lama boolla takka ittiin deddeebi'u jedhanii waan jookii hojii godhan nama kana ajandaa waan gandummaa irra karaa biraa jijjiiruuniif waan ni jirti. Tuni eegaa hin beeytani waan isin ni beeytaa tuyi saniif inshallah mee rabbi nuus haa jijjiiru isinillee haa jijjiiru ji'i hawaasaan waan jettu reefullee mana nutitti hokkoflaatuma turtanii waan siiriyas haqiiqatan rabbi birattillee maal guyyaa tokko numa deemna. Waan kana akkam goonaa gara viidiyoo faca'e kana tsaatiis kaasuu qabda uummanillee haa kaasu tawbaa jechuun waan takka sheenaawanii dilliit godhanii rabbiin itti kadhachuu akkana gartee viidiyoo tokko yoo waalli guutamee vaayirasii ta'e formaat gootame hayxee kaastee qulqulleessitee akkasitti qiliin ta'a tawbaanis akkas jechuun waan takka irraa deebi'u jechuudha. Yaa dhugaadha waan kana jalqaba irratti ka hangana guddata jenneetiin eeyine yaadne jechuun ka akkuma tasaa ajandama qo'ama namni wal arrabsu kana jijjiirra jenneeti osoma taa'aa jirru mana nyaataa turree hoteela turree san jijjiirra jenneeti namnichi abaaboo gurguru tokko dhufnaan irraa fuunee viidiyoo itti arreenu jenne. Na harkumaan dho'isee akkuma namni basuu irraa haasa'u waan barbaadeef anis jalqaba kallacharra dhungadhee san booda funyaanirra dhungadhe sanuma namni abdiin hidhii dhungata jedhanii yeroo san walii gad oofanii garuu namni sirriitti ilaalee zuum godhee ilaalee hundi beekaa ajandaaf akka ta'es ni beekanii sana soo haasayaa ture jiranii akka tasaa karammeetuun keessa buute jechuudha. Kanaafi ka sun hangana guddateetiin irraa haasayamas jenneetiin eeyinee kanaaf dhiifama gaafannaa rakkoo hin qabu kan kana boodaatiif ammoo wal sirreeffannaa wal gorfannaa. Isin Abu Mu'aaz namni hanga feetanuu isin miidiyaa irratti waan feetan nuun jettan nuti keessan baranneeti jirra. Namoonni garuu ka amma sheekonni amma haaraya dhufan maaliin kunniin nun beekanii yoo nu beekanis ijoolleen kun eessa jedhanii jalqaba dhufanii keessaan yoo nu gorsan hayyee jennee fudhachuu dandeenya jechuun jalqabumarraa miidiyaa irratti bayanii dubbachuu irra ajandaa maal arganne maal maal wanta goona jedhanii wanti gochuu irra osoo jalqaba nu gorsanii nama nu beeku yoo nu beekis nama nu beeku nu himanii rakkoo hin qabu akkasii bareeda ture. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtan uummata fayyaa keessani. Nadhittii tana jala kan akka anaa qaaree ni jira. Wantoota isiin gootuun anatu jala saalfate kinu. Sila coraa qabdi namtittiin tun. Pooppo kan akka saree abbaan arge arraabu. Shamtuu a'uuzu billaahi min sheexaan rajiim. Erga akka saree afaan keessa arraabdanii natu kiisingii irraa beeka natu kiisingii godhuu beeka agartanii kiyya kiyya natu beeka jettanii wudiddirii irratti deemsisaa jirtan tana kolkolee irratti barataa jirtani. Erga godhuun isin hin oolle waannichallee ta'uu waa mara erga miidiyaa fiduun isin hin oolle daanyaa isin taana nuti murteessa. Kamtu dandaaf kamtu hin dandeenye. Maali uummanni gadheen girrisaan aboo Oromoon akkuma beekaa qabdu wallaalaas qabdi akkuma qaras qabdu doomaas qabdi. Araadummaa seetanii kan akka kan faranjiin afaan keessa wal arraabdu wal arraabdan faranjoon irratti guddatanii aadaa isaaniiti. Isin bar isinirraa fokkisaayyuu a'uuzu billaa waan isinirraa bareedu isin fakkaatame gagama. Faaraa kan misimeen araada hin kasin jedhe. Wallaahi laziim. Uummata gadhee kan uummata kan badan kan coraan irratti du'e kan maalummaa ofii dagate yoo asirra deemtanii Oromoo Oromoo jettan Oromoo fakkaattan aadaa fi safuu beektan fakkaattan. A'uuzu billaa. Ishi kan dhiiraa haa ta'u dhiirri hangam takka baalagee ta'u yeroo tokko irraa haasamaa ni dagatama. Shamarri akkamiin sadarkaa kanaan xiqqaatti. Sila kasi fuudhu horii kamiin jedhaa barani kama intalli tun dhugaa heerumteetiin abbaa manaa isii jalatti agarre taanan ani dhugaa dhiiran jedhu namticha san dhugama dhiiran jedhu. Indi abbaa manaa isiitti waame kaayiroon jedhani eessa jireen kinoo ka dhungatu ani ka biraa arga. Ka ilma isii ta'uu dhungataa agaraa jira. Meeti abbaan manaa isii. Jaarsi isiitti waamataa jira haadha faaxee. Jaarsi isii Kaanaadaa oofade jaarsi isii akkas godhu iddoo jettanii miidiyaa kanarraa hurgufaa turtani meeti jaarsi. Kinoo ka dhungatu kama dhungatu agaraan kaanii kantu dhungata kami jaarsi walii kami. Diimaa gurraacha qal'aa gabaaba kami waliin. Giraanu gabbaa'ee bara. A'uuzu billahi. Yaa Rabbi jalqabni keenya bareeda jechuun dhumni keenya ni bareeda jechuu miti. Jalqabni keenya fokkate jechuun dhumni keenya ni fokkate jechuu miti. Rabbi dhuma keenya nu haa bareechu, akhlaaqa keenya nu haa tolchu. Garuu namni akka adimee isaan ta'u maatii hiriyaa naannoon nu keessaa baane duraan bar kararratti yoo namni nu arge intalli baruu kararra dhaabattoo jedhan bakka morma keenya ol qabannee deemuu qaanfanna wallaahi laziim. Nummaan bakka shamarrummaan firiidamiin guddatte jedhaniyyuu yeroo ammaa kana bakka faaran ebadee ganaa isa ijaan banannee barisin ganaa araadummaa seetanii mikan amma kinoo nama arrabsuu kiisiingii wal godhuu wal ammatuu kana akka araadummaatitti ilaaltanii mi abboo osoo araadummaanii nuu dabaruun dhiistee Oromoon beekumsa argatuu dhiistee akkuma duraanii san tsaxxi jennee jiraannee jedheetiin hawwaa jiran tsaxxii dugulummaa duraanii san hawwaa.